Barnoota Afaan Oromoo walitti fufaa kutaa salgaffaa irra butu. Jechoonni qubee dubbifamaa waliin fakkaanne lama walitti aananii barreeffaman of keessaa qaban jechoota irra butaa yookiin immoo jechoota sagalee irra butaa of keessaa qaban jedhamu. Mee jechoota armaan gadii waliin haa ilaallu. Jirma, salphaa, jirbii, mirga, sirna, arba, ardii, qarmii, korma, hirpha, harka, albee, qarshii, morma, morkii jechoonni jedhaman jechoota irra butaati. Sababiin isaa jechoota kana keessatti qubee dubbifamaan waliin fakkaanne lama lama ta'anii walitti aananii barreeffamanii jiru. Jecha jirma jedhu keessatti qubee dubbifamaa raa fi maan walitti aananii barreeffamanii jiru. Kanaaf jechi jirma jedhu jecha irra butaati. Jecha arba jedhu keessatti qubee dubbifamaa raa fi baan walitti aananii barreeffamanii jiru. Kanaaf jechi arba jedhu jecha irra butaati. Jecha harka jedhu keessatti qubee dubbifamaa raa fi kaan walitti aananii barreeffamanii jiru. Kanaaf jechi harka jedhu jecha irra butaati. Jecha jirma jedhu yommuu dubbisnu raarra bunnee maarra immoo xiqqoo turre. Jirma, jirma. Jecha arba jedhu yommuu dubbisnu raarra bunnee baarra immoo xiqqoo turre. Arba, arba. Jecha harka jedhu yommuu dubbisnu raarra bunnee kaarra immoo xiqqoo turre. Harka, harka. Kanaaf jechi harka jedhu jecha irra butaati. Haaluma kanaan warra kaanis yoo ilaalle jechoonni kun jechoota irra butaa ta'uu isaanii hubanna. Gilgaala. Jechoota irra butaa of keessaa qaban 10 barreessi. Jechoota irra butaa of keessaa qaban 10 barreessaa. Barreessitanii baay'ee gaariidha. Mee waliin haa dubbisnu. Barcuma, marsaa, fulbaana, arjaa, kurmaana, birmaduu, karbee, gamna, urka, sardiidaa. Jechoota kana keessatti qubee dubbifamaan waliin fakkaanne lama lama ta'anii walitti aananii barreeffamanii jiru. Kanaaf jechoonni kun jechoota irra butaati. Har'aaf asuma irratti dhaabnee yeroo kan biraa mata duree biraatiin walitti deebinaa. Nagaan turaa.